Ashama harka fuune kabajamtootaa fi daawwattoota sabboontuchaana. Akkam jirtu nagaa keessanii jirra galata Waaqayyoo. Bullee kaanee dhufnee jirra. Baga nagaatti bultanii kaatanii. Dursa garuu chaanala kanaaf araa warri taatan subscribe, like, share, comment gochuu hin dagatiina. Isiniin jechuu barbaanna nu cinaa dhaabbachuu hin dagatiina. Viidiyoo kana hanga dhumaatti akka daawwattanis hin barbaanna. Jammartanii hin dhiisiina. Hanga dhumaatti daawwadhaa. Waan irraa barattan qabdu, waan irraa waan tokko fudhattan qabdu wanti ta'eef bira hin darbinas, bantanii hin dhiisiinas. Hanga dhumaatti daawwadhaan isiniin jedha. Mee obboleessi keenya yookiin immoo abbaan manaa kiyya nagaa isin gaafate gara waan qabannee dhufneetti darbina. Nagaa gaafate. Ayyee kabajamtoota daawwattoota keenyaa akkam jirtu nagaa keessanii jirraa jirtu isiniin jenna. Gaafatte. Har'aa guyyaa har'aa gaaffii isin nu gaafattaniif deebii isin ilaachuudhaaf dhufnee jirra. Gaaffii keessaniif immoo deebii isin ilaannaa nu gaafadhaa waan barbaaddan jennee isiniif eeyyamnee turre. Nutis immoo akkuma nu kabajanii nu gaafatanitti nutis sin kabanyee daawwattoota keenya sin kabanyee gaaffii keessan deebisuudhaaf dhufneetu jira jechuudha. Kaleessa meeshaalee ijaarsa manaa ittiin wal qabatu gaaffii nu ka'e ture. Amma ta'ee deebisuu yaalleerra. Ammas immoo isin qabannee dhufna. Garuu har'ammoo waa'ee dhuunfaa keenyaaf gaaffii anas ta'u abbaa warraa koos ta'u gaaffii barbaadan nu gaafadhaa jennee gaaffii nu gaafattanii nutis immoo isin deebisuudhaaf kabajaan dhufnee jirra. Akka gaaffiinis immoo sir'aataan isin deebi'u abdii guutuu qabna. Seera. Akka daawwattoota keenya jaallattoota keenya gaaffii otoo tokko nuus kan akka deebifnu nana manas nana dandas jechuudha. Maal jettee gannatirraan eegala gara gaaffii keessan deebisuutti eegseennee jirra. Gannatti tuubi maal jettee? Ganni tuubi tokkoffaa irratti nu gaafattee jirti. Deebisuudhaaf qophooftee ati? Qophiidha. Gaaffiin kiyyaa jette. Gaaffiin kiyya tokkoffaanii daa'ima kee kan waggaa meeqa dhiiftee biyyaa ormaa deemte jettee gaaffii isa tokkoffaadha. Daa'ima keenya waggaa meeqatti dhiisee deebimule? Waggaa fi ji'a saddeet. Waggaa fi ji'a saddeetitti gaaffiin keessa deemeera jedhee nama naa waggaa fi ji'a saddeetitti kan dhiisee deeme maatii bira kaayyatanii deeme jechuudha. Gaaffii ishee lammaffaanii waggaa meeqaa biyya ormaa turtee jette? Waggaa afurii fi? Ji'a muraasa wayiiti. Waggaa shanitti seenuudha jedheen hin seenne ji'a muraasa xiqqoo wayii tafa waran ji'a lama wayii tafa. Waggum shan jedhee fudhadha. Akkasumatti deebi'eera jedhee namadha. Galtee deebite jidduutti? Galeen deebi'ee waggaa lamaa fi ji'a shan waan akkasiittiin galee deebi'ee ammas immoo waggaa lamaa fi ji'a shan wayii ji'a kudhan wayiiti jechuudha. Waggaa afurii fi ji'a kudhan miti. Akkasii kana fakkaata kanuma keessatti waan gaarii hojjate jechuudha. Ana yuutoon ta'een abbaa warraa kiyyatu waan gaarii hojjate jechuudha. Gaaffii arfaffaa. Ijoollee meeqa godhachuu barbaaddu jettee gaaffii baay'ee nu gaafattee ijoollee meeqa godhachuu barbaaddu? Edda biyyatti galtee biraan darbe dhiifama. Erga biyyatti deebite hangam taatette torba sadii. Erga biyyatti deebi'e dhiyoodha torbe sadiidha. Ji'a tokkoof deemta jechuudha? Ji'a tokkoof hin deema. Torbe sadii arbii darbeedha jechuudha. Ji'a tokkoof hin deema jechuudha ganniiko. Gaaffii keessa deebi'eera eegyaadha. Asi immoo ijoollee meeqa galkeetti dabarsaa ijoollee meeqa godhachuu barbaaddu jettee jirti? Gaaffii inni arfaffaan ijoollee meeqa godhachuu barbaaddu sayidameefi? An kudhan. Kudhanii? Kudhan? Sadi. Ani ijoollee kudhan barbaada. Ijoollee sirriitti horee mana kana guutuu. Sadi. Isatti akka boca gochuun barbaada. Sadi. Biiftu malee moo? Bara isaan beektu ati. Ijoollee waaqa guddisa bara. Isa kennaa isa guddisa waaqa. Ijoollee kudhan barbaada. Sadii. Biiftu malee moo biiftu faana? Biiftu faana sayyuu afur haa ta'u. Shasiif haa ta'u. Shaadi garuu kudhan
Di wo isayu wagga wajia sagal sagalit. Laki. Eh si gafisha na fati fufini. Ana mo sudu gafatami ano meko? Amala abba mana anak gafatami. Amala abba mana keti kesa mal jalatta. Usmat tanse jafa amala abba mana kesa mal jibita jatte. Amana mumma sa bay ito konjalat abje chuda. Toko fa sakana lamba famo nema iye safi yada nemo tafi yada enyuma fille yada amana mumma safi nema biadu saba yeto kuna titola chura sakana nanjala dafi amana sake sambu karinjimpu tiko yoro tiwato ko ufanne wanin tani ufanne wayi nara akani fimu chanza ufanne demnu barene demnu barbada tiko ndubba saddo sanatti Isa kata bayi na arsa, garu anak je itu. Loli kenyang sekarang rati roba ye cuda. Tu koi nara. Nanti. Inarta, ini utang muka. Dalam tu garu mana kenyang kesa dalam tu, walau tu dalam tu tahu ninjur mana kenyang kesa. Dengan merasa bodan. Lola, wakal nisa. Coba nista cuma. Gafi Java tu je debi era. Gafi turba fan bayi angga kau mega tu nuga fatte. Okey, anggu terubah tu nanti fakar. Angga saya dah tahu apa tu. Simo, isatu defiara, isu mama tu, isatu defiara. Ani orang ada senang kolfa, dalam umbeku, mesti mana? Abba nu punya juga, anak tu setimu kamu leh. Esh, ini dia. Simo, sekarang anak tu inna dia tu sekarang. Defiara kan harus semua. An leh orang ada leh, amma tu ina nara. Defi ni sa, defi nara ni garu. Dafena ru sudu dafya ishuma dafya ra ichu ishuma dafya oso sadita famana ka itime dubisi sadita oso nama bra sirratti ana fi gafe fure mal gota mal gota jira ni jala sana na demu garu mo aru kono lu garu di famana goda fi fate be fana sinjira du afu du afu dasi garo ka fu dum barbande Nama jalan terbaru rahu tete, kangkut iya tega hati amanat te, enyu thato, ini si foto nama beka malasa, foto di sate, akka nama jolle berakana itu yu mete, seretena nama na walamanna, mete mana? Ya tu iya tega. Seret walamanna wal benet cula, karena itu foto, wandu guran juru ergata eta eda, itu ente indur sammo wal gorsula wal timuda. Karena wakil itu mohon maaf ega ya dan nama je cula. Sekarang nama ni wakil itu sasoda tu nama mirabin sasoda tu mana kasinggodo. Malu waligal tebane wanteb je cula. Otofude oma go cundan damu si gan niko. Otofude tae oma go cundan damu. Aree oma boe oma bagan di cula wanteb ranjuru je cula. Metirem. Karena apa? Bira maljete. Nama berasal dari food, emal kota esy. Isat istemo wajinuma jeratawan. Davis Devi galatoma akan nafi Davis tu abdin kawa. Isafana jeratu. Davis ifa mengundang agaru ifa mewakili tu jalta. Isafana Davis jeratu. Ujatu. Adu bapa nama leh cula. Malif macam mana leh? Ya kami ti kote leh nadi gerai cula. Karena aja cula. Gafin ket umara merakan ke ganni. Kanwa kerat itu bifne mega fisa bashadu itu jadah bashadu undi meru pismes meru puno aja bashadu undi mal jette gafisa lah mafarat gafatamne bashadu undi duran durse nagenyi senifata gafiko to kofa erga gaila rawat tadi wagota mega Isakan dia bisa tu. Wagga sajal kalau sendiri. Wagga sadit. Sadit fitne sajal kalau. Sadit wagga. Sadit. Wagga sadit. Wagga sadit. Garu wagku murah sahaja jinjiran ni kita ni. Wagga sadit ya. Wagga sadit. Wagga satu gua teh. Garu macam kaya you yang guys si. Esy. Kafin kesi dewi era India dan lama fan biya halah biya kami. Turte Dubai enture gafin Devi gababa Dubai enture wagota make afi turte wagga amma Devi sine raga afi kana si Devi era sine Devi era wagga furi fije kuran e wagga shanti senu dara wagji umlama tafe
deebi'eera. Inni sadaffaan amma eessa jiraachuu jirtu? Eessa jiraachaa jirtu? Deebisi isa kana. Eessa jiraachaa jirtu? Oromiyaa godina Shawaa Lixaa magaalaa Amboo. Magaalaa Amboo keessa jiraachaa jirra? Keessa jiraachaa jirra jechuudha. Wagga arfaffaa biiftuun kutaa meeqa baratti? KG3 barachaa jirti? KG3 barachaa jirti. Oromiffa qulqulluu haasa'a jechaa jira. Yoo rabbi immoo bara sattaanutti. Fixxee baati. Kutaa tokkoffaa galtee jechuudha. Gaaffii shanaffaa waggaa meeqa turtee biyya alaa duraa osoo abbaa manaa keetiin wal hin fuudhiin ala deemtee galtee isatti heerumte moo osoo alaa hin deemiin walii fuutanii biiftuu argatte? Deebisi sana. Maal jette? Osoo biyya alaa hin deemiin biyyuun keessatti jirtu wal fuutan moo biyya alaa deemtee dhuftee wal fuutanii biiftuu kan argatte? Asumatti. Wal arganne. Isa kana Beeruut waggaa 4 tureera hin beektu. Beeruut yeroo deebi'u akkam biyya alaa ture garuu inni hin beeku. Roskeen ture. Garuu immoo inni waa'ee biyya alaas nan gaafanne, eessa akkan tures nan gaafanne, akkasumatti walitti dhufne jechuudha. Ani garuu waggaa 4 biyya Beeruut tureera jechuudha. Mucaa koo ergan Beeruut deebi'een isa wajjin walitti dhufee mucaa koo arganne jechuudha. Mucaa keenya. Si deebi'eera gaaffin kee? Ishii. Dhumeera wanti fakkaata kan ishii. Osoo alaa hin deemne. Kan kee finnee Ramashaadduu hundi. Gizuu daawwattuu koo yookiin immoo kabajamtuu kiyya. Hundi keessan daawwattoota kooti. Garuu gizuun addatti. Gizuuyyee koo gaaffii nu gaafattee guddaa galatooma hundi keessan. Ishii. Waawo jirraa afaa baay'ee bareeddu. Gaaffii ani qabu tokkoffaa mee dubbisi mee adeemu? Tokkoffaa siif abbaa manaa kee gaaffii. Siif abbaa manaa kee itti fufu gaaffii lammaffaa akkamitti wal bartan? Akkamitti wal barree akka carraa ta'eetii carraanii? Keenya walirratti kufee? Mana nyaataa hoteela qabaa akkasitti ibsii fi. Mana nyaataa. Hoteela qabaa. Mana nyaataa turee akka carraa taatee gortee jechuudha. Gara mana keenyaatti gortee namoota wajjiniin dhufanii. Carraa walitti nu fidee sanumaan wal baruu ta'ee jechuudha. Kanuma. Kana manuun nyaata isaatti wal barree jechuudha. Akkata isaatti bareedee bakka achumatti naqaqqashee naqabbasee jechuudha. Wal xabbasuus otoo hin ta'in gilsiif na gaafate jechuudha. Miti mul'a? Wal waaduu jecha. Wal waadu. Oromiffa malee naasa'in jechaa jira. Xabbasuu wal waaduu jechuudha jechaa jira. Okay, inni sadaffaan gaaffin gizuu si deebi'eera natti fakkaata. Lammaffaan sadaffaan abbaa manaa kee guyyaa tokko si reebee beekaa? Aangaroon ayyaa dandaatti lakkee wayii dhufu. Ani batbatiin inni nama mugaa darbee inni tokko tokko inni kajeelti harka koo hin kajeelti hin barbaaddi. Kanaaf reebicha sakkaa kanaa hoo'ee yoo ta'u hin taane. Naasisuudhaaf inni tokko batbatiin hin jira. Isa kana akkanatti akka nu hubatan barbaanna. Gaafa tokko akka tasaa waa balleesse na reebu otoo hin ta'in na naasiseera yookiin akkas nama reebame otoo hin ta'in innis namni yaada bilchaateedha waan ta'eef wanta akkasii nu biraan jiru garuu wal naasisuu waanuma jiru jechuudha. Gaaffii arfaffaa isin biyya tokkoo moo adda addaa? Biyyuma tokko ta'ee aanaa tokko ta'ee ishiin baadiyyaadha. Ishiin mucaa baadiyyaati. Ani magaala keessa hin jiraadha. Aanaa dirree hin jennee jedhama. Biyyuma tokko jechuudha. Biyyuma tokko kana. Adeemu dheessu rakkoo qabu. Daqiiqaan deemu irra jira rakkoo hin qabu.
guya debiko video dan naf debisu linki YouTube ko komenti jalati jala naf ka i galatu ishida makosh ni fama ishi tole ishi amari nyamal jete zaudinash amari fambe koni naga kiti yinti ah salam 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 jete ishi nani nani from me maljette gafito kofa erga wali futani amami turte lama fa e nyutu dura jalala ese sadafa eddo dalota kesani esa biya arfafan biya kami ojette galte khana hundu ma deves na meromte de kunundu debera qarra argette biya kami demu barbada gafi bareda qarra yu argam eshi ko ana lekane go bar charra no argame biya america yes ana yo argame america ra yo ta yo de demo urumiyar ma kan murte sene wali njuru cha oshe ana sakasuma garu daqiqa no jana de mejra rafon kamu ko eshi gafi ke si de vera de yada naniye video marata de odudu bacha do nesuma magafate gafi ke sambaye nesuma jeda eshi mucaka ku gafi ko jette tokofa esete dalatte yokin biyake kan abba manaki kesa esa debera ambo dirrenjini ani mucaba diyati inni mucama gala ti yettu da achu makesatti garu da iqam soddu madefsti walirachu luka lamma fana abba manake ojin isa malida daldalada mis debera debera u baye no barreste gorsalle qaba kara grandar binu isa tingini debera ko video bratin walit debna ichuma kana tfumnesne debisna difama da iqadde biqo da iqana netenyu ta ichuda kana video kana ngaduma tida wadda sininjechu